Video har'aa keessatti aappii KineMaster isa Pro ta'ee fi qarshiidhaan bitamu akkaataa ittiin argachuu dandeessanidha kan isinitti agarsiisu. Egaa dhaggeeffattoota koo baay'een keessan akkuma na gaafattan aappiin KineMaster yeroo baay'ee update isin tahin yoo argatin tasumayyuu isiniif hin hojjetu jechuudha. Update ta'uun murteessaadha. Aappii KineMaster baay'een keessan immoo Play Store irraa illee argachuu ni dandeessu. Play Store irraa erga seentanii booda dhaggeeffattoota koo KineMaster jettanii yoo barreessitan salphumatti argachuu ni dandeessanii. Egaa kan barbaadan jechuudha. Kan bara 2023 isa free ta'e illee argachuu ni dandeessan jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota koo aappiiwwan KineMaster asirratti argatan akkuma asirratti argatan isa kun buufachuu ni dandeessan. Install gootanii jechuudha. Garuu inni kun dhaggeeffattoota koo logo yookaan watermark qaba. Watermark aappii kana irratti argama jechuudha. Isa kana isa watermarkidhaan ala ta'e isa free ta'e logo yookaan watermark ofirraa hin qabne isa bilisa ta'edha. Karaa ittiin argattan isinitti agarsiisa. Isa haaromsamee fi isa qarshiidhaan argamudha kan isinitti agarsiisu. Egaa dhaggeeffattoota koo guyyaa har'aa gaaffii keessan irraa ka'uudhaan akkaataa ittiin aappii KineMaster isa update ta'e isa watermark ofirraa hin qabne guutumaan guututti aappii miidhagaa fi bareedaa ta'e sadarkaa lamaan isiniif qopheessee jira. Sadarkaa lamaan wanni isiniif qopheesseef bilbila tokko irratti tokko hojjechuu danda'a. Bilbila tokko irratti immoo tokko hojjechuu danda'a. Bilbiloonni namoota dhaggeeffattoota koo akkuma dandeettii isaaniitiin aappiin isaan fudhatanis dandeettii bilbila isaanii gaafata jechuudha. Bilbilli sadarkaa xixiqqaa irratti argamullee bilbila gurguddaan illee dhaggeeffattoota koo aappiiwwan kanneen lamaanitti fayyadamtanii isaan kanneen lamaan keessaa filattanii jechuudha. Akkaataa ittiin fayyadamtanidha kan isinitti agarsiisu. Akkuma asirratti argartan aappiin KineMaster inni ani itti fayyadamu narraa dhaabatee jira. Yeroon isaa irra darbee jira. So dhaggeeffattoota koo bifa haarawaan isa qarshiidhaan bitame kan ofii kan kooti buufadde har'a isa argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Egaa dhaggeeffattoota koo yeroo baay'ee gaafii namoota aappiiwwan tokko naaf hin hojjenne warroonni jettan jirtanii bilbila keessan irratti aappiin isiif hin hojjenne yoo jiraate akkaataa itti sirreeffachuu dandeessan kanaan dura viidiyoo isin barsiiseera. Viidiyoo san description jala isiniif kaa'aa achirraa daawwadhaa. Nageenya isin daganne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soofuma Raap bakkuma jirtanitti nageenya kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haa qabu. Egaa guyyaa har'aa aappii KineMaster isa qarshiidhaan bitamu isa Pro ta'edha kan isiniif qabadhee dhufe. Egaa viidiyoo edit gochuu namoonni barbaadan dhaggeeffattoota kan koo salphumatti YouTube irra seentanii bakka search baarii kana irratti dhaggeeffattoota kan koo Soofuma Raap jettanii search yoo gootan jechuudha. Salphumatti channel kan koo kan Soofuma Raap ni argattu. Salphumatti jechuudha. Jalqaba irratti isin dhufa Soofuma Raap kan jedhu kana irratti kilik gootanii ergasii gara channel kan koo isa YouTube dha isin seensisa. Ergasii immoo akkuma asirratti argatan nama 21 naannoo san qaba. Egaa isarra seentanii dhaggeeffattoota kan koo YouTube kan koo keessa erga seentanii dhaggeeffattoota kan koo bifa kanaan isin fida. Akkuma asirratti argatan warroonni hanga ammatti YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Akkanumallee mallattoo notification kana tuquudhaan asumatti ola gochuu hin irraanfatinaadha. Viidiyoo editing namoonni barbaadan jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo wanti isinitti agarsiisu barbaade viidiyoo edit gochuu warroonni barbaadan barumsa viidiyoo editing fi suuraa editing argachuu barbaadan akkuma asirratti argatan home videos shorts live akkanumallee playlist kan jedhu argama. Playlist kan jedhu kana keessa seentanii viidiyoo editing argachuu dandeessan. Jalqaba irratti barnoota laptopii fi meeshaalee elektirooniksii adda addaati shabakaa bilaashaadha. Playlist barnoota afaanii kan jedhu jira. Barnoota shabakaa bilaashaa kan jedhu jira. Egaa barnoota AdSense'dha argachuu warroonni barbaadan asirratti. Liiviiwwan irratti illee viidiyoowwan argaman asirratti argatanii hojii onlaayinii warroonni barbaadan asirratti argachuu dandeessanii. Short viidiyoowwan adda addaa illee kan isin qarqaaran barnoota of keessaa qaban asirraa ni argattu. Egaa adda kana yeroo dhuftan video fi suuraa edit godhuudhaaf kan jedhu jira. Video 8tu argama. Isa kana video fi suuraa edit godhuuf kan jedhu playlistii mataa isaa kan qophaa'etu jira. Isarratti kilik gootanii egaa akkuma asirratti argatan video fi suuraa edit godhuudhaaf kan jedhu playlistii kana keessatti videoowwan 8tu argama. Dhaggeeffattoota kan koo KineMaster itti fayyadamtanii akkaataa ittiin video edit gochuu dandeessan. Suuraa keessanillee akkaataa ittiin miidhagsuu dandeessan. Dugda suuraa fi viidiyoolee akkaataa ittiin jijjiiruu dandeessan barnoota bal'aa as keessaa ni argattu. So hundi keessanuu asirraa viidiyoo kana daawwachuudhaan viidiyoo akkaataa ittiin edit gochuu dandeessan. Suuraa keessan akkaataa ittiin miidhagsuu dandeessan, edit gochuu dandeessan, background isaa jijjiiruu dandeessan wanta hunda as keessaa ni argattu irraa fayyadamaadha. Egaa amma karaa aappii KineMaster isa free ta'ee fi Pro ta'e isa qarshiidhaan bitamu ittiin argattan isinitti agarsiisa. YouTube keessan bakkuma viidiyoo kanatti daawwachaa jirtan YouTube keessan irratti mata duree irratti yookaan immoo mallattoo asirratti more kan jettu jirti. Isin irratti mata duree kana irratti kilik gootanii ergasii gara description isin fudhata. Ergasii akkana xiqqoo ishii erga keessa dhuftanii booda more kan jedhu jira. Isarratti kilik gootanii dhaggeeffattoota kan koo asirraa social media kan jedhu jalatti Telegram kan jedhu jira. Isa fuulduratti linkiitu argama. Linkii kana tuquudhaan gara Telegramaa seentanii achirraa buufachuu dandeessanii. Karaa biraatiin immoo aappii Telegramaa keessan irra ni seentu. Ergasii immoo dhaggeeffattoota kan koo keessa erga seentanii booda egaa bakka search baarii Telegramaa bakka search baarii kana irratti bakka itti barbaadan jechuudha. Isarra kilik gootanii akka iskiriinii irratti isiniif barreesse kanatti ni barreessitan jechuudha. Soofuma Raap jettanii barreessitan wal qabsiiftanii jechuudha. Osoo addaan hin baasin ni barreessanii ergasii Soofuma Media kan jedhu jalqaba irratti isin dhufa. Dhaggeeffattoota kan koo Soofuma Raap isa jedhu osoo hin taane Soofuma Media kan jedhu isa jalqaba irratti isin dhufe kana irratti kilik gootanii
keessa seentanii jechuudha. Ergasii gara dhumaarratti aappii KineMaster bifa lamaan isa Pro ta'ee fi isa qarshiidhaan asirraa argachuu dandeessanii. Isa jalqaba irratti argatan aappii KineMaster guddaa viidiyoo edit godhuuf isin qarqaaru jedhee aappicha buufachuudhaaf as tuquun buufadhaa isin jedhee jira. Bakka kana irratti kilik gochuudhaan daawunlood gootanii. Isa lammaffaan immoo aappii KineMaster xiqqaa jedhee jira. Wanti xiqqaadhaa fi guddaa jedhee bakka lamatti addaan qoodeef viidiyoo edit gochuudhaaf dhaggeeffattoota koo bilbilli hundi tokko miti. Akkaataa dandeettii bilbilaatiin garaagarummaa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf bilbila kan koo irratti inni lamaanuu ni hojjeta. Bilbila nama tokko irratti immoo inni guddaa ta'e kun jechuudha. Dhaggeeffattoota koo meegaabaayitii 99.8 dha. Inni hojjechuu dhabuu danda'a. Kanaafiyyuu warroonni bilbila xixiqqoo qabdan akkanumallee raamiin isaanii xixiqqaa ta'an, jiibiin isaanii xixiqqaa ta'an isa lammaffaa kanatti isa xiqqaa kanatti fayyadamuu dandeessanii. Isa lamaanuu bifoo tokkoon daawunlood gootanii asuma tuquudhaan daawunlood gootan, isa kanas asuma tuquudhaan daawunlood gootanii erga buuftanii booda erga gara bilbila keessaniitti buuftanii booda dhaggeeffattoota koo asuma irratti kilik gootan. Bakkuma kanarratti erga daawunlood godhee haala kanaan isin dhufa. An daawunlood waan godheef haala kanaan isin dhufe. Isin biratti mallattoon daawunloodii ni argamti. Isii irratti kilik gootanii ergasii akkuma masarratti argattan haala kanaan KineMaster isin jedha. Install godhaa isin jedha. Install kan jedhu kanarratti kilik gootanii gara bilbila keessaniitti install godhuu ni jalqabaa jechuudha. Akkuma masarratti argattan install godhuudhaan irratti argama. Aappiiwwan kun aappiin KineMaster isaan lamaaniyyuu isaan aappii ta'an isaan qarshiidhaan bitamanidha. Install goonee keessa seentanii akkaataa ittiin viidiyoo edit gochuu dandeessan channel kan koo kan YouTube dha irraa argachuu ni dandeessanii salphamatti jechuudha. Viidiyoo edit gochuu warroonni barbaadan ergasii immoo haala kanaan isin dhufa. Open kan jedhu kana kilik gochuudhaan open gootanii jechuudha. Ergasii okay kan jedhu kana isin dhufa. Okay kan jedhu kanarratti kilik gootanii ergasii gara welcome isin jedha. Dhaggeeffattoota koo isa Pro isin jedhee jira. Welcome isin jedha. Gara Telegram isaaniillee seentanii wantoota tokko barachuu dandeessanii. Isin garuu okay godha jedhaati bira darbaadha. Akkuma asirratti argattan wantoota adda addaa asirraa argachuu ni dandeessanii. Templateewwan adda addaa, footoowwan adda addaa kan YouTube dhaaf ta'an, viidiyoowwan adda addaa, wantoota adda addaa buufachuu dandeessan interneetii keessan irratti fayyadamtanii jechuudha. Asirraa search gochuudhaan isa adda ta'eedha KineMaster isa home jedhu irratti. Kan biraa immoo mixii ni argama. Mix kan jedhu kanarratti kilik gootan mixiiwwan adda addaa, viidiyoowwan mimmiidhagoo gabaaboo ta'an argachuu ni dandeessanii. Wanti guddaan isin beekuu qabdan dhaggeeffattoota kan koo viidiyoo edit gochuudhaaf yoo ta'e create kan jettu jirti. Mallattoo idoo kan ofirraa qabdu bakka nama isinitti agarsiisaa jiru kanarratti kilik gootanii ergasii immoo haala kanaan isin dhufa. Ergasii new project kan jedhu jira. Isarratti kilik gootanii ergasii immoo asirratti akkuma kanaan dura isinitti agarsiise warroonni YouTube dhaaf viidiyoo adda addaa edit gochuudhaaf fiilmiiwwan adda addaa edit gochuu barbaadan ratioon isaa 16 ratio 9 dha. Warroonni viidiyoowwan TikTok dhaaf ta'an hojjechuu barbaadan immoo 9 ratio 16 kanneen hundayyuu kanaan dura isin barsiise waan jiruuf isin viidiyoo keessan kan YouTube dhaaf ta'u edit gochuu barbaadan 16 ratio 9 ti isa filattanii ergasii immoo create kan jedhu kilik gochuudhaan ergasii permission inni kennitanii fi aappii kanaaf jechuudha allow jettanii allow kan jedhu kana kilik gootanii permission inni kennitanii fi egaa gara galariitti isin fudhata. Bakka viidiyoo keessanitti qopheeffattan isintu beeka waan ta'eef viidiyoo tokko ni filattanii viidiyoo miidhagaa ta'e kan barbaadan jechuudha ni filattanii ergasii immoo viidiyoo san edit gochuu ni dandeessan akka barbaadanitti jechuudha. Egaa viidiyoo edit gochuu akkaataa ittiin dandeessan kanaan dura isin barsiisee jira waan ta'eef har'a irra deebiidhaan isin barsiisuu hin barbaadu. Sababni isaas kanaan dura isin barsiisee waan jiruuf jechuudha. Channel kan koo kan Soofumar Aappii keessa seentanii salphamatti argachuu waan dandeessanii channel kan koo kan Soofumar Aappii keessa seentanii viidiyoo editingii barachuu barbaadan channel kan koo keessa erga seentanii bakkuma viidiyoo kanatti daawwachaa jirtan channel kan koo irratti kilik gootanii ergasii immoo gara dhuftanii home videos shorts live akkanumallee playlist kan jedhu keessa seentanii playlist keessa erga seentanii booda akkana erga keessa gad dhuftanii booda dhaggeeffattoota koo viidiyoo fi suuraa edit godhuu kan jedhu keessatti viidiyoowwan 8tu argama. Viidiyoowwan kanneen daawwachuudhaan akka barbaadanitti dhaggeeffattoota kan koo viidiyoo edit gochuu akkaataa ittiin dandeessan backgroundii suuraa fi viidiyoolee jijjiiruu akkaataa ittiin dandeessan wanta baay'ee subscriber batanii akkaataa ofii keessanii uumuu dandeessan wanta barbaadan logoowwan adda addaa wanta barbaadan argachuu ni dandeessanii. Barnoonni kan koo kanarraa kana fakkaata akka irraa baratan akka itti fayyadamtan abdii qaba. Warroonni YouTube channel kanaaf haarawaa taatan subscribe godhaa. Mallattoo notification illee ol dura gochuu hin irraanfatinaa. Viidiyoo kana like godhaa. Hiriyoota keessaniifis share gochuu hin irraanfatinaa. Yeroo biraa barnoota biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa.